yooya kam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo kan caqasaa jirtan kun qophii sagalee bilisummaa oromoo guyyaa har'aa kan isiniin qaqqabsiisaa jirudha. Qophii keenya guyyaa har'aa keessattis qophii addaa tokko qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya addaa kan inni xiyyeeffatu jarmaan adda bilisummaa oromoo biyya alaa kutaa biyya kaanaadaa konyaa gadaa bilisummaa oromootti argamu guyyaa har'aa kana hawaasa oromoo waliin guyyaa gootota oromoo yaadatanii oolaniiru. Qophiin addaa keenyas dhimma kana laalchisuutiin kan qindaa'e ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turaan immoo affeerraa keenya. Haa wal yaadachiifnu namuu haa qabannu. Waan dhaammatan qabu gootawwan kaleessaa kana qamuun qabne sammuu keenya keessaa gootawwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyyaafiif kennan kennaa adda addaan qabne takkittii lubbuu fi tajajjii irraan qabne warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e warri qabsoon haqaa isaaniin daraare warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare lubbuu deebiin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan seenaa awwaalame warri boollaa baasan aadaa tuffatame warri lafaa kaasan warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan guyyaan gootota oromoo kurnaan arfan darban jarmaan adda bilisummaa oromoo yaadatamee akka oolu erga murteessee kaasee bifa garaagaraan uummata oromoo biratti yaadatamaa tureera. Keessaayyuu hanga walakkeessa 1990s jarmaa adda bilisummaa oromoo waraana bilisummaa oromoo fi deeggartoota adda bilisummaa oromoon kan yaadatamaa ture. Haa ta'u malee 1990s walakkeessaas immoo uummanni oromoo gootoowwan oromoo adeemsa qabsoo bilisummaa oromoo keessatti wareegaman yaadachuudhaaf ayyaana guddaa gochuun uummanni oromoo ofitti fudhatee jarmaa adda bilisummaa oromoo waliin yaadannoo guyyaa goototaa eebila 15 bara baraan kabajaa jira. Buruma kanaan bara 2023 eebillii 15 hawaasa oromoo fi jaarmee adda bilisummaa oromoon biyya keessaa fi biyya alaatti yaadatamaa tureera. Buruma kanaan kan bara 2023 jaarmee adda bilisummaa oromoo biyya alaa ijaarsa konyaa fi kutaalee keessatti jiraniin kabajamaa kan jiru yommuu ta'u guyyaa caamsaa 13 bara 2023 immoo jaarmee alaatti kutaa biyyaa kaanaadaa magaalaa Edmontonitti kan argamu konyaan gadaa bilisummaa oromoo hawaasa oromoo wajjin guyyaa kana yaadatee ooleera. Sirni yaadannoo kanaas buruma aadaa oromoon eebba maanguddootaan kan saaqame yommuu ta'u keessumaa kabajaa guyyaa yaadannoo kanaa ta'uun kan argaman miseensi gumii sabaa adda bilisummaa oromoo Jaal Shaamil Aliyyii fi qondaalli olaanaa adda bilisummaa oromoof akkasumas qabsaa'aan buleessi Jaal Araarsoo Abbaa Humnaa turan. Keessummoonni kabaja guyyaa kana yaadannoon guyyaa gootota oromoo maaliif kabajamee oolaa kan jedhuuf keessattuu guyyaa har'aa kana yommuu wareegamtoota keenya yaadannu oromoon waloon maal godhuutirraa eegamaa kan jedhuufi miseensi gumii sabaa adda bilisummaa oromoo Jaal Shaamil Aliyyii haala qabsoon bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoon geggeeffamaa jiru maalirraa akka jirus hirmaattotaaf ibsuudhaan ture kan sagantaan kun eegalame. Ittaan sun immoo keessummaa guyyaa kanaa kan ta'an qabsaa'aan buleessiif qondaala adda bilisummaa oromoon Jaal Araarsoo Abbaa Humnaa waggoota 22 oliif mana hidhaa keessatti kan gidirfamaa turan guyyaa kana yommuu yaadannu anaaf addatti immoo seena qabeessaa jedhan. Jaallan wareegaman hedduu kan na biraa wareegaman yaadanna. An garuu lubbuun jiraadhee wareegama isaan baasan kana galmaan ga'uuf waan narraa eegamu akka nama dhuunfaatti nan taasisa. Uummanni Oromoo maal godhuu qabaa jedhan guyyaan kun yaadatamu wareegamtootaa qofaa osoo hin taane waan isaan irratti wareegaman immoo galmaan ga'uuf yommuutti xiiqeffannuudhaas jedhanii dhaammatan. Keessattuu kaleessa amantaan dhimmoota garaagarummaatiin gargar hin baanu jedhanii warreen
guyya kana hutubani lafaka'an unuf isinin walitti hidhaniiru imana isani mo akkamin galman kenya kan jedu hirmattota gafachun ture kan hasasani egalan ittan sutinisi halli amma irrejuru oromon tokkome jarma sabra dabate gaffi kalesa lafa qabusana amma debi argatutti walon qabsau qabajedan kesattu motumman bahrebiye kesatti lolagegge sajuru kana dabudaf gamhundan dibba tasisutu nurra egama jechunis dabalataniru gambratinisi kesumman kabaja jal shamil aliyi arara jedame biye kesat kadema juru kun oromon ija garin ilalutu irra egama oromon tokkome jar masa ijarate itite biyatti kesatti ango siyasa arkafi galfachun gaffi oromo de fachun isabura da jechunis dammatani turan Tansu tenisi hirmatoni ayana yadano kanara koda fudatan waregam tota kapsobili summa oromo kesati agarati waregama kafalan walodan yada chudan yadano sammu deki kalama tasisan. Tansu ten waldawasa oromom alberta kaba bakabun kan argaman jal daraje kalata guya kana yadane akka oluf kan kopesan konyan gadabli summa oromo galata kabu jechudan ture kan jalkaban ittan sutinisi waldan hawasa oromo bifa garagaratin akuma hawasa oromo bakka kamu yadanno gotota oromo kana yadata jedan yeroma kana kesatti halli oromon irrejuru yemutti tokkumasa cimse jarmasaf akka jarmasiyasat waldan hawasas akka walda hawasat garagarumma oromof oromiyaratti uson qabatin Walodan tokko ta'e dina afosa juru durat abbachu akka qabonustre kan insan ammatan hirmattoni guyya kana qoda fudatanisi kesumota kabajafi bakkabota walda hawasafi halli yadannon guyya gotota koniti tasifamu kana cala jarma dabli summa oromo qofan sontane akka walda hawasa oromot akka ayyana gudda oromotti kana cala cime akka tifufu qabus yada kennatan gafile tokko tokko hirmattoni kasani fisi kesumoni kabajafi bakkoboti walda hawasa debi kennaniro durada abbachaturo be bifuma fedenu romon jarme ma fedenu jarrate maka romotin tattafi godu e galterra kase haga arrat hangam majru kanatti oromo waregante itti yadachuvi ittin wari sanratti waregaman san of kopesine wan silagarte dan de ñu goru daf kanaf ayyani huri kamurte fami bubule ture kabajamu kan egales tuture barakuda sagal sadde tamota gudda woni ratti kabajamu egale barakuda sagal sadde tamota ogganoni addablisuma romoda gu kanjuru jal magarsa bari hayidure dabalate namdi kudan shifta somalotatin koraf kara somalia oso de manu shifta somalotatin dufatamani acit dini tarkafi rafudate tarkafi dini rafudate sankeisati yero sankeisati namoni kun oromo namanta gurgudda sadi kamti islama kristana wa afata warisu male suni rugudda karani tonju kara islamu mati war islamu tatan asinirira ka kristana afi kabira tatan asinirira jani nuti kayo takaf bane kayo tenya walin ofa kanafu wani gargar himbanu wani gargar nuba sa jirtu walumana ka fetan nugo da jani undaw bakuma takati tarkan firra furatani jechulo wani kuni malte oromon akka amanti fi hala silajuru gargar himbane itichite agarra turchite jechu tursifte jechu nama kayo kanarati cicce sadarka kanageisan arre oromon kutara wolin ko nu yani arre san sena galme sani galme nu jittu khayani jira galme san qabanne tar galme isan irra wore gamen san qabanne arre sadarka khana re jira arre mo oromo sabad dile gudda qabnu khana bira ogga manni ke nyati kan gunu hutamu ditu ani akkanam to kotti natti dagama maaste te cittu mara nam wanga to kotti ru murate wan to koga jiki anti kristana anti muslima duy nan jan iro to ko muslima je yaro se dere fatu khanju ana fe ti gidatu mamman arre mo go ta kasitu sena kenya khaye wan karara woregama isina de worin odina jani barasan kesetti jalan kenya yettu woregama kenani arammo jalan gafati ra woregama ni abotin te yettu woregama ni arra obbele yen kenya wallakatti wallotti baleti haragetti
bela ummata kenya fitani ilman kenya waregama arre ilman kenya abba male hafani dirret waregama ni jira ummata kenya tu waregama jira waregama ufata gegeja jira amma yoro amma ta gejetti mali fi yoro hunda yoro cinin fanne harka wal qabanne dina kana matarajjanu amma oromo walitti mada urama fi waltu fi isu masiye arati kire kabajamte kiranchi lotet jarsi dulochi wari aka kizindrado gara senani ara mirga kabachis batani rada dunya kana samne nunge yero mo gunda boy ufi wo mata karade ibne bata o dozorin tane kitat itukutanne akuma huri de gere duwan kana deleine akka fin tabahu mari fi itchinina tu qamna wan kana muranno ke saba nawma chiche wan kana bilisumma tana galmanga yamicha konyan gadabilisumma sinigode kabajjani akuma kana ndura ayano taddadatis walin abattan asitti wan argamtanif galatoma ulfada isinin jechum barbada baganaga ndoftan jechum barbada walda hawa soromo bakabu jechuna kanafiyu konyan kunis waldan hawasa kenyas nanno kanatti hoji wambon sadda walin hojjata ture awasni kenyas suwan gurgudda absawota kanas bifaddadadan biradabachudan kara biye baqara basus dabalati asittis qochi sus dabalati hoji gurgudda hojjata ture ammasitti jira kanafiyu hawasnif qabson kun qabson oromos kanasge hawas oromoti dimalif hawas oromo kessa humnaba humni dinagdejra humni namajra humni qabeynyajra humno defannojra humni bifaddadada ni humni adajra kanafiyu hawas digalana qabso sabato kodaf jechun achi kessa twan hund gotonis kanban hawas kessa ti degersis kan qabson tokotinge gefam hawas kessa ba waan hundu humni hundeen galaanni bosonni hawaasa dachuudha qabsoo kanaaf. Kanaafiyyuu hawaasni keenya irra deebi'ee baganagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessadha. Ulfaadhaa hundi keessanii. Hirmaattonni qaamolee hawaasaa garaagaraa irraa qooda fudhatan guyyaa kana yaadaaf gaaffii adda addaa kaasanii jiru. Yaadota ka'aa turan keessaa hedduminaan kan ka'e yakka tokko malee mana hidhaa keessatti mootummaa baayirreetiin hiraarfamaa kan jiran qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo akka hiikaman dhiibbaan barbaachisu hin godhamne kan jedhu komii kaasanii jiru. Kanaafuu hawaasni Oromoo qondaaltota abaa'o kanneen wareegama qabsoo bilisummaa Oromoo fi kaffalan kun dhiibbaa irratti taasisne mootummaa sanarraa akka waldaa hawaasaatti wanti godhaa jirru kun nun gammachiisne kanaafuu cimnee itti fufuutu nufeessisaa kan jedhu kaasaniiru. Gama biraatiinis jaarmaan adda bilisummaa Oromoo akka qabsoo bilisummaa Oromoo abbaan geggeessutti gad ba'ee hawaasa wajjin marii adda addaa godhuu qabaa kan jedhanis kaasaniiru. Keessaayyuu adeemsa odeeffannoo qabsoon bilisummaa Oromoo abaa'oon geggeeffamu deemsaa jiru uummatatti ifamuu irratti hir'inni jira. Sirreeffachuu qaba jechuutiinis jaarmaas qeeqanii jiru. Gama biraatiin immoo hirmaattonni kun irra deddeebi'uutiin deeggarsi hidhamtoota qondaaltota adda bilisummaa Oromoof taasifamu kun gama jaarmaa adda bilisummaa Oromoon Oromoodhaaf waamichi godhame Oromoon qoodarraa fudhachuu qaba. Kanneen hidhaman kun Oromummaan ala yakka raawwatan hin qaban. Araara jechuutiin dhiyeenya keenya kan deemaa jiru qaamolee mootummaa fi mootummaa morman gidduutti taasifamu irrattis warreen kun haal dureetiin ka'uu maaliif hin malle Oromoon isa kana dhiibbaa taasisuu qabaa kan jedhuunis dabalanii kaasanii turan. Akka dhuunfaasaa yookaan immoo yakkum yeroo jiru yoo na murtii argatee jira namni waggaa sadii waggaa afur mana hidhaa keessa yookaan beellamatti deddeebi'uun jiru. Araaruma kana gaafa itti seenamuyyuu haal dureen jalqabaa gorsitoota keenyaa. Gananiin jiranii karaa nagaatiin biyyatti deebi'anii biyya keessa jiru haal dureen jalqabaa isaanii hiikamanii dhimma araaraa kanarratti marii yookaan waan hiree uummata kanaa bifa araaraa kana wajjin mari'anna isaan mana hidhaa keessaa gadi dhaqisaa jechuun inni hin dursinee laata waan jedhuufi marsaa lammataa irratti immoo yoo kan dhiyaatan ta'e waan kana gaafatanii achi hiiksisuu hin danda'an jarri guyyaa kan qaban.
amma karaa tokko na agalaan kan maaliif warra karaa nagaa agale isaanii isaan warra karaa nagaa agaletu yakkaa shakkame mana dhaa keessa jira kan jedhan yoo ta'e fudhatama hin qabu isaan warra hidhannoo wajjin dubbanna kan jedhan yoo ta'e lakki nu gorsuu danda'u gameeyyiidha waa'ee adda bilisummaa oromoo kana keessatti jarri kun murteessadha mana hidhaa keessaa ba'anii ammaa namni keessa barbaachisu yoo bakka buufanne araara kanarratti dhufachuudhaaf nu faa dhiyaatu jechuu hin danda'anii. Isin kana akkamitti gorsituu warreen armaan jirtan waan jedhu gaaffii kiyya galatooma. Gaaffiin isin qabu uummanni magaalaa kana jiru yoo hojjate nama kumaan lakkaa'amu jedhameera. Waggaa addaa dhufneerraa nama amma mataas keessa jira. Yeroo COVID kana duumiirratti kabajamee jira. Nama amma jiru arginee jirra. Gaafa immoo woboodha maallaqa walitti qabuudha arginu uummataa galee jira manni ga'u. Kanaafuu jibbaa namni qabu hin jiru jechuudha. So uummanni hammanni akkamitti asirratti dhahatu danda'e rakkoon isin biraa irratti dalagamaa hin jiru moo rakkoon uummata bira kan jirtu addaan dubaasanii isinis uummatu of ilaaltanii bareedaadhaan jedhaa galatooma. Yoo waan deemaa jiru agartee osoo nu beeksiftanii maaliif namni miseensa hin ta'inii malee fiizikaalii isin keessa hin jiraatinii malee kan qalbiin isaa isinii ol akka malee cinqamu yaaduu hedduutu jira. Namoota miseensa taane dhimmi Oromoo isa yaachisu kan guyyaa guyyaan immoo beekuu barbaadu pilaatfoormii alaa irraa dhaga'u irra akka konyaa gadaa mul'isiitti. Haala kamiin karaa kamiin nu dhaqqabsiisuu dandeettanii dhimmi Oromoo waan hojjechaa jiruuf jedheeti galatoomaa. Bareedaadhaan jedhaa galatoomaa. Yaadannoo gootota Oromoo magaalaa Edmonton Konyaa Gadaa Bilisummaa Oromoon geggeeffamedha kan caqasaa jirtan. Yaadannoo guyyaa kana godhame irratti immoo kan baay'ee nama hawwate tokko wareegamtoota Oromoo wareegamaan nu bira hin jiraanne yommuu yaadannu kanneen lubbuun jiran. Wareegama hedduu kakaffalan immoo yaadachuutu nufeessisaa jechuun qodaa kan fudhatan haati warraa Jaal Araarsoo abbaa humnaa abbaa maasnaa isaanii lubbuun jiru waggaa 23 mana hidhaa keessatti gidirfamaa ture. Gootaa kanaafuu suuraa gootawwanii guyyaa kana yaadannoo taasisuun kennaan qabaa jechuudhaan suuraa Jaal Araarsoo abbaa humnaa hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo fi qondaaltota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessatti raarfamaa jiru kan qabu suuraa tokko badhaasan. Jaal Araarsoo abbaa humnaas suuraa kana caalbaasiin gurguranii Konyaan Gadaa Bilisummaa Oromoo hidhamtoota mana hidhaa keessatti gidirfamaa jiran jaallan koo kaleessa waliin turreef akka naaf kennitan jechuudhaan gumaachan. Caalbaasii kanas immoo waldaan hawaasaa Oromoo Albertaa Kaabaa kan goota qabaate mana kaa'achuu qabu waldaa hawaasaadha. Warreen kun gootota Oromooti jechuudhaan maallaqa doolaara 2,000 baasuutiin caalbaasii kana mo'ataniiru. Isaa turre isaan kanaaf carataa baafnee wanni kennaa tana carataa baasee isaan kun akka gargaarama warra maneedhaa kana carataa baaftanii akka naa gargaartaniin isin gaafadha galatooma. Fuudhi kanarraa Darajee obbo Darajee dhufattanii hawaasti magaalaa Edmonton takka duwinaafatee booddeetti nu hambisee hin beeku galatooma ulfaadhaa. Durataan waldaa hawaasa keenyaa durataan boordii turanii dhufanii wanneen jenne jaa ta'eef waan amma isaan dhaamsa dhaammatanii birrii 1,000 lafa kaa'anii dhaabsa isaaniis lafa kaa'anii suuraa gootawwan keenyaa akkasaan kabajaan nu harkaa fudhatanii isaan affeerra ulfaadhaa fayyaa ta'a. Galatooma Godasaalee jara keenya gaggeessitoonni Konyaa miseensonni adda bilisummaa Oromoo hawaasni Oromoo Edmonton kana jirtan hedduu galatooma waan kana qopheessitanii waggaa waggaadhaan asitti jiraachisuudhaaf hedduu galata guddaa qabdanii waan caalbaasii kana namuu mana keessachuudhaaf mirga illee dandeettii illee ittiin qabu kanaaf bakka heddu galeessa Oromoo ta'e taa'uu qaba suuraan goototaa kanaaf okkaanaan mirgatti qabaa humnatti qabaa gaheenyatti qabaa horiitti qabaa haqatti qabaa kanaafuu keenya hundaa jechuudha kanaaf akka nuuf fuudhamu godhamee namootiinas keessaa waan sanatti fudhattan heddu galatooma
bakka boonna waan isiniin boonna. Gara biraa yaadattu waggaa taasisa keessatti goone yaadattu hundi guyyaa kana. Waan an jedhe yaadattu 2018 Kooriyaa Seentariitti goone yaadattanii maalan isiniin jedhe gaafa sana. Waan biraatu adda bilisummaa Oromoo waan isaa namni haasa'uu waan namni yeella'uu miti. Beere dhufanii waltajjii irratti adda bilisummaa Oromoo waan adda bilisummaa Oromoo haasa'uun mata duree nama qaanfachiisuume mata duree maal jennuu nama jechisiisuume anyone can speak about it. Raawwiidhaan mataa ol qabatee ilaaluu laalaa jira keenya warra mana hidhaa jiranu. Gootota immoo dhiyoo kana sheekni maal jedha waa afur jedhanii waa tokkoon itti dabala. Kan Oromoodhaa jiraatu jira, kan Oromoon jiraatu jira, kan ofii jiraatu jira, kan Oromoodhaa dhabame jira. That's why we're here. Bifuma wal fakkaatuun hawwan Oromoo magaalaa Edmontonitti argaman nyaata aadaa Oromoo caalbaasitti dhiyeessuun galiin isaa immoo qondaaltota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jiranii fi akka oolu taasisanii jiru. Dhumarrattis dura ta'an Konyaa Gadaa Bilisummaa Oromoo Jaal Abdiisaa Jafee guyyaa yaadannoo kana milkaa'essuu keessatti kanneen shoora qaban galateeffachuun waldaan hawaasaa Oromoo akkasumas immoo miseensonnii fi kanneen kanarraa qooda fudhatan hundinuu galateeffachuutiin ture kan goolabame. Egaa qophii keenya addaa keenya guyyaa har'aa keessattis jaarmaa adda bilisummaa Oromoo kan biyya alaatti argamu kutaa Kaanaadaa Konyaa Gadaa Bilisummaa Oromootti guyyaa wareegamtoota Oromoo kabara 2023 kabajame ilaalchisee qophii qindeeffanne haguma kana ture qophiilee sagalee bilisummaa Oromoo hafa wajjin turte gaarii. Haa wal yaadachiifnu namuu haa qabannu. Waan dhaammatan qabu gootawwan kaleessaa kana qamuu hin qabne sammuu keenya keessaa gootawwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyyaafiif kennan kennaa adda addaa hin qabne takkittii lubbuu fi tajajjiirraa hin qabne warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e. Warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e warri qabsoon haqaa isaaniin daraare warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare lubbuu deebiin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan seenaa awwaalame warri boollaa baasan. Aadaa tuffatame warri lafaa kaasan warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan.